Dhiigatu dhiigaaf dhiiga. Akkan ofii of hin dhimne yaada mo'ataa dhabee, akkan qaleetti hin cabne sududaan dhugaa qabee, gaaf mucucaa ejjannaan naaf taate dhaabbii kiyya, gaafa dugdaa hirkannaan naaf qabde lafee kiyya, gaafa roorroo hiyyannaan taate birmataa kiyya, firri koo kun diinomnaan sinnaa dhagaye hiyya, waaqa huumaa gaditti eenyamma keenaaf ga'aa, falmaa mirga kooti ati sinnarraa buusa ba'a. Guyyaan guyyaarra taree waggootas lakkoofsisu, rakkoon rakkoorra caalee ana sirraan deebisu. Situ nagarsiiseera, situ na barsiiseera aantummaa isa sirrii, akka diiguu dandeenyu, akka jigsuu dandeenyu hangam fagaatus gaarre. Kana caala maalan fedhaa, kana caala maalan hargaa kan sirra anaaf caalu, kanaafan si habdadha, kanaafan siin dhaadhadha, homtuu siin naan madaalu. Falfalaa koo gaaf halaammaa gaachana koo gaaf waraansaa, furtuu koo waa hundumaa sirra heenyuun ofittaansaa. Erga si hargaa dhabdee yaadaan malee qaroon koo, abjuudhaan na doorsisa diinni si'ii sonee koo. Dheebuu kee faatan arga ishee somba kee gubdu, beela'uu kee faan arga kan zinnaaraan haguugdu. Kana argaa yaa sonee koo takkaan beeku gammadee, osoon nyaadhuun beela, osoon dhuguun dheebodha, homaatu nattin goru beelaaf dheebuu kee yaadee. Garuu garaan koo garaan dhiigaa inni hidda dhalootaa, dhiigatu dhiigaaf dhiiga kan jette san yaadata. Dhaamsa kee jajjabinaatu dhamsa godhe dhangaa koo, an jiraachuuf yoo duutu hin liqimsu laagaan koo. Akka kee hidhuus baadhu hanga kees yoon hanqadhu callisuun natti ulfaata. Dhugaan qabsaa hin dhabdu, qabsoon xiqqoo hin qabdu, sin hanqu galaa gootaa. Galaa gootaa ilma teegaa, gala gootaa waaqa beeka. Galaa gootaa ilma teegaa, gala gootaa waaqa beeka. Galatoomaa.